Akkanuma osoo as teessu dhabamuu ta'uudha moo? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota fi kabajamtoota mukaanus akkam jirtanii eegdanii fayyii qabdanii jijjiirtuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Ummu Kaanus. Egaa har'aa sirnaaf yeroo keetiif hedduu galatoomi siin jaa. Ayyaati fuukeetiif galatoomi. Amma rakkoon qabu. Okay, jadiid. Gaaffiif deebiirratti hedduu dhiyaattee jirtu natti hin fakkaatu amma dura. Saniifuu jadiid eenyuuti warra eessaati kana dura nama gaafatan jaan beete. Ummu Kaanus gaaffiif deebii nama gaafachuu hin beektu naan jaallannu. Gizee gaaffii dura eegalu namni sila maqaan kee eenyu warra eessaati jedhanii nama gaafachuu qabanii. Amma maqaa kiyya irraa garuu feetaami. Maqaa keetiif biyya ta'e jira. San booda gaaffiileen boombisu dura. Salaamati na gaafachaa jirtu daawwattoota na gaafataa Daawwattoota jira. malee anaa miti yaa. Maqaan kiyya Jadiid Abdallaa Ahmed. Okay. Dhaloota Laangee. Yaani bakki itti dhalate Laangee. Bakki itti guddadde immoo Hawwataayee. Akkasii jechuudha. Akkasii. Jireenya guututti si ibsee. Jireenya guututti anaa Qaama jiraadhu immoo. beekaa isiniif ibse. Qaama jiraadhu immoo Yamanidha. Yaman sanaa isuma waliin jiraachuu jira. jira. Alhamdulillah bakka watti jiraatan hunda jiruudha. Okay, jadiid gaafiin takkaffaa tana eegaltu. Gaafiileen qiyya gaafii dilas wantaati mi laakiin gaafuma nama bobbohaarsitu akka nama tokkotti si gaafadha akka jireenya dhuunfaa keetii osoo hin taane. Saniifuu gaafii qiyya takkaffaan hojiirraa eegalama. Hojii humnaan hojjetamu immoo tanuma laaftumatti hojjettee qarshii irraa argattu jaalatta. Moota humnaan hojjettee hubattuu horkitee irraa argattu. Hoggaa jettu immoo fakkeenyaaf hojii itti hojjettee humnaan hojjettee harkattee waan guddaa argattu immoo talaafuma uuma xiqqoo argattu. Hoggaa jettu addanaa baasee amma Hojii humnaan hojjettee waan guddoo Guddoo argattu. Fi waan laaftuma argattee Awwa argamaa jiraattu. hidda humna xiyya san qisaasu jettee uuma laaftu tokko hojjettee waan xiqqoo akka argattu. Waan guddaa san dalagee bakka guddaa ga'uu fedha. Bakka guddaa ga'uudha si jechuudha. Okay. Maaliif hanguma rakkattu hanga sama takka wanta sanillee sii turte atillee jabeeffatuu dandeessa. Okay. Okay, silaan kifaaya fuudhu baattee rabbi umurii hojii silaa dheeressu. Maallaqaaf jecha nama tokko jaalattee ni fuuta. Keessa hin jaalatin maallaqa isaa jaalattee. La abadan. Abadan. Maaliif jireenya keessatti hin ta'u kun. Gizee sadi maallaqni inni waan dhumuuf ittiin turtan waliin maallaqa acha waan wal fuutaniif jecha. Okay. Gaafa itti aanu jireenya kee keessa maaltu si kofalchiisa? Maaltu nu kofalchiisa? Amma Wanni nu kofalchiisu hedduudha. Wanni hedduu si kofalchiisa. Wanni hedduu nu kofalchiisa ammoo. Wallaahi hedduudha takka keessaa siif hima jechuudha. Takkuma yoo keessaa siif hime bakka gizee Anaaf ni si bira. hedduudha bara. Hedduudha. Yaa dhugaadha. Kalaas Ana immoo- namnillee na kofalchiisa. Mm. Yoo namni waan takka jecha makmaksaa fa'aa nama kofalchiisu jiraame Mm. yoo jeesniin kofla Sa. nama shawwaduudhaaf fa'aa feekis irra dhoogartee Mm. irra fa'aa beektee ni kofalta. Sa. Waa hedduudha kofli. Waa hundattuu numaan kofla bashaasha waan ta'eef. Waa hunda inni kofalte jechuudha. Mm. Okay, torbaan amma keessa irra keessa dabarre kana keessa Mm. wanni gaariin si mudatte ni jirti? Torbaan kana keessa Yes. ee na mudatte. Waan gaarii ibsuu ni dandeessu moo waan dhuunfaati? Yaani waan dhuunfaatiin maal ibsa gaagaatiin nu gaafatte. Okay. Bas gizeen mana galu fa'aa kifaayaa manatti arguudha. Waaw, maashaallah. Bas gammachuu guyyaarraa gammadaa jira. Waaw, maashaallah. Alhamdulillah. Rabbi wajjin umrii isin haa dheeressu ammallee inshaallah warra wajjin horee bulu rabbi isin haa godhu. Silaa kifaayaan waan nyaatan taate. Silaa kifaayaan waan nyaatan taate. Silaa kifaayaan waan nyaatan fawaakaa keessaa waan takka taate maal akkasii taatu feeta? Hin nyaadhu. Manuma keessa haa itti. Ibadda. kaa. Ay baddu. Ni baddi kaas jalaa baddi. Khalaas guyyaarraa xiqqishuma tuqeetti. Akkasii bara katto akka umrii seensisee guyyaarraa xiqqishuma irraa nyaatte jechuudha. Maashaallah tabaarakallah. Wallaa rabbi wajjin umrii sana dheeressu. Okay, amma dura takka nama beekamaa jettee Google irra barbaaddee beekta. Wallaahi barbaade. Kajimuu daaraaba. Wallaahi. Odoo YouTube irra hin beeknuun bas maquma kiyya kunuunsa jira addunyaa tanarra jeetiin barreessuu eegala. Itti barreessa. Jadiidi jaame waan haaraa na dhufa. Maqaan keessa hin jiru. Jadii tokko itti jadii afaan Oromootti jadii jechuun hogguu eegame waan haaree jechuudha. Waan haaree jechuudha. Barbaada waan haaree akhbaaraa irraa afaan na dhufa. Okay. Amma dura takkaa zallamamtee ni beektaa? Akka itti zallamamee jira. Zallamamtee jirti. Namni zallamamne hin jiru. Hin jiru. Tan irraanfatamne fa'aa dagatamee hedduudha wanti. Hedduudha isaa. Hammi ishee zallamamtee jirtaadha. Hayyee saayibban malee jiraachuu ni dandeessaa? Hin jiraatu. Hin jiraattu isaa. Wanni takka wanni si dhufee akka ati faraddu si godhe ni jiraa? Kijibarraan nagee. Kijibarraan si gahe. Haati kijibuun fe'e. Akka itti kijibe. Kijibdeerti jechuudha. Okay, namni jireenya kee keessa qaaliidha eenyu? Jireenya kee keessatti. Qaaliidha. Yaani amma gara haadha abbaa kana hin geenye jechuudha. Akka saahibummaatti immoo. Laa jireenyuma kee keessattuu nama tokko ka qaaliiti. Namni tokko ka qaalii. Ummaatii jira. Ummaatii rabbi umrii haa dheeressu. Ummaan teenya hundi abbaa fedhe nu caalti abbaa fedhe. Keessaafuu ummaatiin dhalle amma. Gizee dhalte faa keessaafuu daranaa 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 abbaa fedhe si caalu teessi. Yaani amma waan hin argineef hanganuma jaaladha. Amma hanganuma jaalatta. Yoo si filachiisanoo amma fakkeenyaaf amma ati jadii taateef malee akka dhiira biraati akkas silaa taate jaartii isaa filata jechuudha dhiise. Laakiin osoo hin dhalle dura mi'aa haadhaatu hin beektu silaan dhalte wallaahi laaziim akka waan handhuurti ta'etuun si muramtee agarte. Haa maquma isiitu yaadachuuf. Bas ni feetaa haadha jechuu hogguu dhalte booda wallaahi onnee keessa seente yaate mi'aa haadhaa eega ilmoo eega ilmoo agarte booda mi'aa haadhaa beektaa jechuudha. Saniifuu rabbiin inshaallah waliin nu haa fidu nama haqaadhaa ofirraa eegus rabbi nu haa godhu. Okay, kifaa filatte jeetiin eegee garuutu. Kifaa akka jaartittiin filadha malee qaalamni natti Haadha gahuun jiru. Haadha filadhe. Kifaa as dhuganiin qaaliidha na biratti garuu haadha dabarsee dilla miti. Okay, saa inshaallah. Ija bitaati bisu mirgaati. Hayyee ati nama bakiila moo afaan Oromootti nama qorqotaadha moo nama maallaqa qarshii yoo qabaate baasee bashaggolee firaa facaasee bakka hunda fixu. Anamma amma maallaqa dafee fixu maallaqni harka gahe maaliif na bira bulafaa Warra juusan? Warra juusan irraa'ee. Kanaafin hangana as taa'e malee silaa as hin jiru. Kasaarte gaafa. As hin jiru silaa silaanuu as hin jiru. Oduu nama maallaqa jiru akka dalageen akka dalaga jiruun. Akka dalaga jirtuun akka hojjettuun. Akka hojjedhuun silaa nama as jiru miti. Okay, saniifuu garuu kifaayaa jabeessi qarshii walitti qabi. Taamu duraa facaatee taamu booda sanduuqni qulfisi harka jiraachuu qabdi. Okay, ayyee takka ni silaan du'e jettee ni beektaa silaa takka yaani silaan du'e jireenya kiyya kana jiraachuurra. San itti yaadne itti dhiyaadhe malee hin yaadne. Maaliif? Silaan du'e hin jenne. Silaan Maaluma du'e moo hin jechuun jenne. Garuu jibbee dilas nan geessifne. Maaliif amantiin keenya illee du'a fi murteessuu waan hin eeyyamneef yoo yaadallee irraa if qaba garuu hin yaadne alhamdulillah hin yaadne. Saahiba dhiiraa tokko yoo qabaatte saahiba dhiiraa sen yaani inni kabajaa ni jaalatta jaalalaa fi kabajaa san nama ibsuuf tokko mooti nama akkanumatti kanumaas kabajeenis jaalatu kan ibsineef calma jee hojii jiraatu tokko. Ni ibsaaf nama likki jaaladha. Nama likki jaalattu ni ibsaaf jechuudha. Ni ibsaaf. Hawwaati saahiba qaaliidha akkana akkanaan bas jeetti ni hima. Akkas aslan takka ammaan jireenya keessatti saahiboota na biraa deemu malee takka wal lollee adda hin deemu. Jireenyuma adda nu baasa malee nama wal lolleen adda baafne ka saahiba ta'eef hin garre hanga ammaatti. Saniifuu amala keetirraa amala gaarii Amala qabaachuu irraa, keetirraa. Amala gaarii qabaachuu keetirraa obboleessa keenya taate. Okay. Saahibonni lammii biraarraa ni qabdamii? Lammii biraa kayyamanii kana kana Eeyyo. Saahibummaa akkasiisa walitti hin qabnu. Saahibummaa maslahii ni beektaa? Maslaha. Dantaa dantaa Dantaadhaaf waliin fida jechuudha. maaliif inni kun abbaa biyyaatti na fayyada fa'aa jiree innillee akkasumatti anis waan nama keenya yoo isaan itti hajaman Bakka hojii fakkaaf fiduuf kana kanaaf yoo wal saayibne malee Maslaha dila sanii miti. Yaa saa dhugaa feeti. Maaliif nama biyyaan baamanuun. Nama biyyaan baamanuun ammaas arabni keessaafuu yoo ni Arra dhugaan si jaalata boroo yoo waati badii takka balleessitee namni waa si godhe si cinaan dhaabbatu. Si cinaan dhaabbatu. Kanaafuu atis Cinatti sana agarta. saayibummaa dantaasa yoo saayibdee irra jira. Ahsan Namni ati jaalatu tokko nama biraa yoo jaalate maal goota? Akka nama tokkotti. Akka nama tokkotti moo namni an jaaladhu wallahi dachumaan naan cita garuu gisee san dachi siman citte kama garuu ol baafadhee maaliif jaalattan juun obsama fi gaddiseetumaan callise malee. Garuu numaan obsa. Obsumaan dabarsa. Obsumaan dabarsa. Okay. Dhiifama nama gaafachuu yaadde. Namni itti dhiifama gaafachuu yaaddu san eenyu? Katti balleessitee jirtu. Dhiifama moo? Nama dhiifama godhuuf. Haati gaafattu. Kan itti balleessee beeku. Katti balleessitee jirtu silaan dhiifama gaafadhee itti yaadaa qabdu eenyu namni sun? Moo qabdu nama wajjin lola? Ni barbaada qoy nama wajjin lolaa takka hin qabu. Hin qabu itti yeroo Nama wal lolaa hin qabu. Hin jiru wallahi. Hin jiru jechuudha namni itti dhiifama gaafachuu yaadaa qabdu. Hin jiru yoo mishiqa amma misalataaf nama dhiifama faa godhuu feetu. Dhiifama godhuu feetuuf ni qabda. Laa akka dhiifama naa godhu fadhumu hin jiru. Barbaadu jira bar. Nama wajjin wal lola hin qabdu jechuudha. Ayi wal lola hin qabu. Wanni jireenya kanarraa si qaalee maali akka jadiiditti? Jireenya kiyya keessa qaalee moo? Nafseetii. Wallahi. Jaalatee nama jaalata. Fayyaa tokkoffaa fayyaadhaa fi kaa nafsee walumaa galattu sani qaalii na biratti. Egaa namni yoo jaalate nama jaalate itti Oromoon. Dhugaa keeti mataa fi bilisummaa. Yoo ammaas if jaalatte waan itti deemtu san birallee geessa. Sax dhugaa keeti. Okay. Sila jaalalaa keessaa baatee jirta. Wagaafilee jaalalaa sin gaafadhu. Namni jireenya kee keessa si gaafadheetiin jira. Gaafni ittiin akhiraa mashaakila guddaa namaa hojii gootee mashaakila yaa'ina itti goote san rabshaa gootee jechuudha. Namaaf musiibaa ta'ee nama kasaarsise ni jira. Ni jira. Ni jira. Nama kasaarsiste jirte jechuudha. Araba gaana. Araba? Akka garuu akkam goote? Iccitiin gadi foon qabdu. Hin qabdu mistira. Sirallee osoo hin ta'in yaa'anii ati waan agartee. Araba taanaan dhiisee. Araba taanaan. Odoonni guyyaan kun hin ta'u juunii fa'aadha ittuma himeeti. Ittuma himtee. Itti himeeti har'an ta'u odoon juuniiti itti seenee ofumaa kasaadha. Wanni hedduu si aarsaa maali? Si aarsaa. Wanni hedduun aarsaa kijiba. Kijiba. Kijiba kijibni kun walii lama namni bahuufaa kijibaami kijibuma akkanuma lafaan kaaneetuma kijiban kun wallahi nama san lubbuun ajjeesi gizuma san nagooti ajjeechuun isa biratti halaala na fakkaata namni dirree beesi kijibeenna kijiba jibba. Kijiba jibbite jechuun hedduu si aarsee si jibbisiisaa kijiba. Okay osoo rafne dura namni ati yaadattu eenyu guukan makaddaa warra mataa keesse. Namni ati yaadattu. Akkanuma yaadaddu. Waa yaadaddu takka takka garuu bichuma warra keenya faa yaadadda malee. Malee galgaluu waa yaaddee raftu hin qabdu. Hin qabu galgaluu. Waa yaaddee raftu. Namni ati waa hedduu yaani rakkina mataa keetii fi waa hundi itti ibsachuu feetu ni jira. Rakkina mataa kiyyaa akkana akkana ta'e akkana ta'e. Akkana akkana ta'e jettee namni itti himattu. Ni jira. Namni rakkina itti himadhu san ammaaf deemee jira biyya tanarraa. Biyya tana deemee duraaniif jechuudha. Ammaafis hin dhabamu garuu dila sana miti. Akka isa sanitti waa wanta itti himadhu hin jiru. Akka isa sanitti hin jiru jechuudha. Okay, hal anta waathiq min nafsak? Itti amanummaa ni qabda. Aywa, ati itti amanummaa ni qabda. Ni qabee. Qaceellotti. Qaceellotti itti amanummaa ni qaba. Asirra yoo itti amanummaa hin qabaanne waan barbaachisan bira hin geessu. Kanaafuu dirqama itti amanummaa qabaachuu qabda. Okay, namni fakkeenya guddaa siif ta'u eenyu? Jireenya kee keessatti. Jireenya kiyya keessatti namni fakkeenya guddaa akka isaatiin ta'a fakkeenyaaf ta'ee faa yaada. Fakkeenya siif ta'u silaan akka isaa ta'e fakkeenyuma nama tokko haatirraa fudhattu yaa. Saayib. Wallaahi laazii ogguun gaafii tana screenshot godhuun beekee qaba. Sababni Aqsum billah. Aywa, inni namni hin beekne hin jiru jechuudha. Amala isaatii bashaasha nama namaa yaadu nama bakka akkas jee fudhadhu akka yaada kiyyaatti. Nu hundi akkas jennee fudhanna. Aywa. Maashaallah. Amma ijoollee Yaman jaanii wal akka wal jaalan nama iyyuu nu beeka. Sababa kana hunda katee isa jechuudha. Isa. Aywa. Ka social media kanatti ol nu Nu baasee baasee nu barsiisee yuutuubara nu godhee yuutuubatti ol baanee akkanatti har'a ijoollee Yaman taane. Waanyummaallee akka namni walitti waanyine nu godhee namni asli namni hinaaffaa keessaa uumama waan qabuuf akka namni hin hinaafne waliin nu godhee waliin nu qabee mataa keenya kanaafuu isa dinqisiifadha. Isarraa fakkeenya kee isa jechuudha. Aywa, isa fakkeenyaaf fudhadhu. Okay. Namni jireenya kan kee keessaa bahee yeroo hunda yeroo isa yaadatte hunda namni kun silaa jireenya kee keessaa bahuu baatee jettee ni jira wal lolaan qabaata adda Hin jiru. hin jira malee. Hin jiru. Okay. Baga beefaa kajeefaa. Baga beefaa keetti ni jira garuu malee maaliif baattee osoo Maaliif hin baay'ee jiru? kasheen hin jiru? Maaliif sahaba jechuun bakka misalataaf saahibni obboleessi si caala ni beektaa? Garuu saahibni sun nama akkana nama kheyrii si jaanne faa yoo ta'e oduma waliin loliin akkanumatti si biraa yoo deeme Baga deeme. baga deeme. Baga deeme itti sana. Ba'aa sumarraa bu'ee jechuudha. Atis nammaattu Itti namni sunis nammaan irraa bahe narraa bahee bas baga rabbi addumaanuu addi citu saniif alhamdulillah ifaa jette. Okay. Jireenya kee kan fuulduraa keessatti wanni ati godhuu yaaddu ta namni innis akka fakkeenya sirraa fudhatu feetu maali? Wallahi ani amma yaadni kiyya guddaan aartii afaan Oromoo kana guddisuudha beektaa akka mataa kiyyaatti. Okay. Meeshaa akka amma itti jiru kana odoo hin ta'in inni jiraame akka filmii fa'aa dalaganii waan takka waan biyyootiin gurguddaan dalaganii gabbaasuu kana yaadni guddaan kan fakkeenya namni illee fakkeenya narraa fudhatuu danda'a. Meeshaa odoo waan hin ta'in nutummaan kun hundinuu waan takka ta namni itti waan qixa sangaan dalayin dalagu kana yaadni kiyya. Okay, yaadni kee aartii afaan Oromoo guddisuudha. Aywa. Aartii afaan Oromoo yeroo kana keessa teenyee guddisuu osoo hin taane Hin danda'amu. rabbiin Asitti hin carraa danda'amu. bareedaa nuuf kennee Aywa. biyya keenya gallee biyya keenya keessattis Meeshaa guutuu qabaannee. waa hunda qabaannee yaa dhugaa keetii rabbiin kee addasi Malee amma nuti bara asitti akkanumatti dalagu jirraami hanguma dandeettii teenyaatti. Hanga dandeettii teenyatti itti Aywa, jirra. itti jirra. Alhamdulillah dalagaan xiqqoon qabdu. Aywa. Innis hin tuffatamtu hojjechuma jirra. Tanuma akka amma viidiyoo ammaa kanaa hojiirra oolu hojii beekee amma. Egaa yaaduma kana irraa gabbaasuun nama asirraa yaada fi jijjiiruu hedduu jira jechuun yaada. Saha wallaahi. Aartii afaan Oromoo bilisummaan tokkoffaa isiraa dhufte. Gama aartiin dirqama. Aywa dirqama aartii. Uummata laalchisu afaan keenya kun googil seenaa Aywa. heddummeessine jechuudha. Fakkeenya fudhatanii fakkeenya yaani gizee waan takka laalan namni keenya hawaan beeknellee waa barachaa deema. Waa Ammoo waa barachaa barachaa deemu jirra alhamdulillah rabbil Uummata aalamiin. kasha waan jennu Aywa. Okay, ati jireenya kan kee keessatti gammachuu qabda miti? gammachuu alhamdulillah. Gammachuu qabda. Gammachuun xiqqoon qabdu. Gammachuun Nu abadan. haa dabalu jennee tuma kadhanna. Alhamdulillah. Rabbil aalamiin. Rabbiin fayyaa hammi ishee fayyaa qabaachuudha Fayyaa waa hunda qabaachuu. kacaala. Okay. Amata umrii keen qeeraatti keessa amata tokko kaatee yaadattu amata bareedaan jiraadhette. Ni jira. Inshaallah ammatuma kana. Amata kana. Ammata as tura Hin ta'a finne buma. malee. Hin finne malee ganaa amata fixu hin jirtu. Ammata fixa hin finne kanadha. Amata kana jechuudha. Ay ammata asumarraa ijaabaa achi dura ta'a buma. Achi dura ta'a buma jiru. Dalagaa basee. Okay. Wanni si boochisanii jira? Wanni na boochise ni jira Ture moo dhiyoo tanatti? ture. Waan ture? Okay. Oduu qilleensuma kanarra waliin dhufin dura. Osoo qilleensa sooshaal miidiyaa irratti waliin bahin. Okay. Namni tokko yoonii fi bakka guddoo takka gahe namatti hinaafuu miti meeti. Abadan. Baga guddatee hin jaa walla alhamdulillah baguma guddatee isa faa bira gahee isa faa caaluu faa yaada malee isa sanitti hinaafuu abadan hin qabu. Hin qabdu. Fakkeenya faa irraa ta'uu yaalii godha. Aywa. Okay. Jaartiin Maaliif? ta'e yoo sirra bakka guddoo geesse sirra nama haa qabeenyaanis waa hundaan sirra bakka guddoo geesse namatti hinaafu. Gaafii Gaafii wal fakkaata garuu leesh itti hinaafee seenuu jaartiiti jaa. itti hinaaftu jechuudha. Aha. Isiinuu haadha mana keetiiti. Okay. Wanni ati haadha mana keetirraa wanni ati jibbitu wanni takka maali? Tokkoffaa yoo kijibdee. Kalaas. Okay. Karaa Kijibdee waan an jeddiduu. waan ati itti jiru. Fakkeenyaaf waa hunda hin dhorku anu garuutu waan takka takka ni jiraami tana Tawaan jaartiin godhuun Hin godhin malle jeeni godhamtu. yaa. Gorsa karuma hundattuu waan tun hin taane yoo gortee irraa dhorkite irraa dhorkamuu didde. Yoo waan san irraa dhorkamuu diddee jechuudha irraa jibbita. Okay, qaraarri ati qaraara bareedaadhaan fudhadhee jireenya kiyya keessatti eegumaan dhaladheehu wayyaa wanni niin bareedduu an hojjedhe itti yaadee hojjedhe kanaa itti yaadde. Aarti seenu. Wallaahi. Wallaahi egaa aarti seeneen kalaas qaraarri dura afaanumaan jechaa ture akkana amata takka lama. Inshaallah inshaallah jeetumaan akhira jechumaanuu kaasa'ee faas keessatti isaanii dalaguun gaggarre yaasiin fa'a kalaas maaliif hin seenne namni asuu jira jee itti seenee jechuudha. Wanni si gammachiise aarti seenu. Eeyyuu aarti seenu. Inshaallah wallaahi egaa Saasila aartii egaa galle amata 3 Eeyyoo. inni kun bakka jiru ni beektanii ammallee nuti immoo if duuba hin deebinu maaliif waan yaada keenya taateef jecha if duuba hin deebinu ittuma fufna inshaallah. Okay. Rabbi warra duuba deebiin hin godhin warra abdii muruu rabbi hin godhin. Biyya bareedduu takka dhaqee silaasiin jaanii forsaa argatte. Forsaa san nama tokko qofiif hojii fuudhuu dandeessa. Namni sun eenyu? Jaartiiti. Jaartiiti jafuudha. Okay. Nama tokko jireenya kan kee keessaa qabuu yaale hin bahin jettee jireenya kee keessa dhoorkite amma silaa dhoorkuu baaddeetti kasheenoo itti ni qabda. Hin jiru. Namni jireenya kan keessaa jecha dhabdu ni jira. Jireenya keessaa jechi. Fakkeenya ni jira. Ni dhabda jireenya keessaa jecha. Laa isa jireenya isaa jechi jireenya kee dhabuun. Duufa. Duufa. Wallaahi. Wallaahi laazim. Namni sun nama nagayaati. Ahamma ishee al-aayilaa hin jenne. Ahamma ishee al-aayilaa. Aayilaa teetiif jecha. Lubbuu ta'ee dhabdes. Warra keessan ta'a hawa jaartitee ta'a. Ni dhabdaaf ka. Leesh isaan si dura duurra ati dura duute isa yoo fedhan si booda waan fedhan haa Hammeenyi nama jaallattu tokko arguurra yoo ta'e hammeenyi san si mudate irra caalaa. Irra caala. Okay, namni jireenya kee keessatti si ilaalee ijarraa si beeku ni jira? Akkanuma jiran ilaalee narraa beeku. Sanka haadhumatti ije malee ammaaf haadhatti ije bira hin jiru. Kifaayaan hin beektu. Kifayaan ka amma dura. Amma dura Ilaa amma dura maaliif isuma laalleewu. Inni irraa beeti mana irraa beeti amma dura laalle. Amma dura laalle. Laalleewu. Okay, ilaali gaaffii tana yoo irra deebi'ee si gaafadhallee kifaaya dhakkeettu. Waanummaa ta'e bira hin jirreef namni ammaan ta'e. Jadii tokko hojiirraa dhufee gisee hojii keessa si ilaalte beela ni qabaayee. Yoo ni fakkeenyaaf waa dalagu. Sankaa isiin numa beeti. Garuu anaa turetti hin argine malee isiin numa beeti. Atis rabbi Akka galeen. Jadii yoo haara qabaate fakkeenyaaf viidiyoo takka maranii viidiyoon kun yoon ta'iniif yoo ija malee ilaalte har'a jadii xaaree jireette waan san faarraa dhiisuu fa'a. Akkas fa'aadha akkasuma faarraa fakkeenya fudhata. Yoo taate amma isiin ni beeti kan gama sanitti waan alaa dhufe. Kalaas ni jiraami. Waan hawwituu fa'aa fiddee naa kan. Aannan fa'aa oomistee eeguu qabdi. Bishaan oomistee sibiila irraa dhiquu qabda. Mucaa jabeessi. Dhageessi. Na dhageesse warra siiruu na dhaga'uu jirti. Okay. Gaaffii silaas filachiisanii gaaffii lamaan si gaafadha. Gaaffileen kana karaa xumuraa dhufnee jirra. Sila akkanuma osoo as teessu dhabamuu ta'uudha moo samiirra bararuu filatta? Samiirra bararuu. Wallaahi. Leesha seen akka kutuun faafaa. Gagguttee naftu akkanuma kottee achi faan baata. Lif jettee sun bakkuma feetu. Lif jettee bakkuma feetu baata. Mana san faan baata. Feetu mana warra seetiin baata. Feetu akka feeteen baata. Feetu Ameerikaan baata. Yoo feetallee maala? Kalaas liphii san. Hidda samiirra barartee darartu liphii wayyaa. Garuu silaa lallaalte bareedaadha. Akkasuma. Qilleensa addunyaa liphiirra. Ibjala lallaalte baattee biroo. Ni turta hara bultoo osoo Ameerikaan faana geessuuti. Baasaabora sin barbaachisullee laakiin xayyaaraan samii gubbatti si dhaanee xayyaaraan samii gubbatti si dhaanee. Liphii san kalaas. Liphii san filadha. Walannu san ammoo Ameerikaa faana akkasitti dhaqee ootte xayyaaraan samii gubbatti sitiin xalaliiti waatu biyya teenya seenu jira jaanii si dhawan. Liphii san ammoo si harkanii. Liphii ni bubeetta achumaan baataa sin harkanii. Kalaas ati naa filatee liphii san. Bareedaadha liphiin. Hordoftoota isinis filadhaa liphiidha moo bararuudha filattan. Okay. Gaaffiin keenya kan itti aanu sila daqiiqa 5 jireenya kee kan fuulduraa jiraadhu siin jaani moo au daqiiqa 5 if duuba deebi siin jaani lamaan keessaa kan filatta. Daqiiqa 5 qofa moo? Daqiiquma 5 If duuba deebi. Wallaa. If duuba yoo deebite gaaffii tana irra deebi'ee si gaafadha jechuudha. Ati gaafadhu amma ishee umriitti jira daqiiqa 5 sana argadhe. Daqiiqa 5 sana if duuba deebi'uu qabda jechuudha. Okay. Maashaallah tabarakallah. Hayyuu hordoftoota fi kabajamtoota keenya. If dura arguun waan hin taaneef if dura yoo argite. Amma silaa guyyuu duunu beekne rahaa qabnu akkatti. Wallahi guyyaa duunu beekuun tun Rabbiinuu beela. rahaa dhabuudhaafu guyyaa duunu rabbiin nama hin beeksisne. Amataan naaf hafe amataan guyyaarraa teessee ilaaltu daqiiqaa wajjin. Umriin ta'e osuma isa yaaddu si gabaabbattii udaranaatu jechuudha. Kanaafuu anis duuba filadhe malee. Duuran Silaa amata 500 faayette waa meeqaa sirreessa silaa nama wal lolu faa. Amata 500tu wayiraatti. Silaa duuba na deebisani. Lola meeqa Oromoo wanta jaasanutti bilisoomsa silaa. Okay. Silaa guyyaa tokkoof bulchaa si godhanii maal goota takkaan itti si gaafi. Kadhumatti itti si. Bulchaa doona godhamu Bulchaa silaa si godhanii. Qaraara lola dhaabuutiin godha dura. Halkan ol koree lola biyya keessa deemaa jiru sana. Akka feetan. Waan feetu waan fedhan san hunda gaafadhee achuma dhaabu. Biyyoota hundaaf hurriyyaa kanneen nagaan haa jiraatanii hundinuu ilma namaa waan ta'eef jecha Namni namaa. Namoo ardii fi irra waan jira haa jiraatanii jee mirga kannaan. Hayyoo hordoftaa fi kabajamtoota keenya gaafiileen keenya kaarraan tana jadiidii hojii goone kanuma fakkaataa jadiid jabaaddu jabaaddu maashaallah. Niftaxir fiiq jaan afaan arabatti mataa sitti ol qabatna hedduu hojjechuu Kana jirta. hunda isinumaa na cinaa waan jirtaniif. Keessaafuu eega kifaayaa fuutee maashaallah tabaarakallah tafaana qabbanaa haa taatu jennee duraan marraa du'aa godhu jira. Tafaana qabbanaa taatee jirti hojiidhaanis waa hundaanuu maashaallah tabaarakallah rabbiin ammallee akkanuma warra umrii dheertuu wajjin jiraatu rabbi isin haa godhu. Horaa bulaa deebanaa asitti argamu kan siif hedduu takka galatoomne. Walumaan umrii rabbi nu haa tursiisu. Walumaan rabbi umrii nu haa Bakka dheeressu. geenyu hunda rabbitti nu haa daddabalu Rabbitti jenna. yaa saa. Rabbumaa itti kadhanna. Rabbumatti kadhanna rabbitti nu haa ida'u inshaallah rabbiin biyya teenya Oromiyaa teenya bilisummaadhaan nu haa galchu galatoomii gaafiif deebii kiyya na kabajjee dhuftee naa deebisuu keetiifin siin ja'a gaafileen si gaafadhe kanuma fakkaata dhaamsa hordoftootaa yoo qabaatte. Isinillee waan asirratti nu hordoftaniif galatoomaa isiniin jenna. Koomantii babbareedaa akka kanatan itti fufootanis itti haa fuftu. Yaani chaanaala garuu utuu 100,000 dafanii gaanii fadha. Ummu kaanus bitti jee. 100,000 wallaahi yaadnee jirra seenna beektaa warri as jiru Wallaa warri. warra seenna kun. 100,000 mee isumaan nu gaara akka waan nuti hundi geenyeeti. Yaa ni geenya inshaallah. Daddafaa subscribe godhaadhaan isin jaa takkitti sana qofa amaanaa. Amaanaan beeka amaanaan gaarii nu dadhabee ilmi namaa fuudhee. Akkasii amaanaa 100,000 dagatina. Okay. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abshira galatoomin siin jaa hordoftaa kabajamtoota keenya gaafii keenya kanuma fakkaatan qanama biraatti hojii walitti deebitanii assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.